Jirtu hordoftoonni toora TikTokii kiyyaa warri taatan hundi keessaan waaqayyoon galanni haa ga'u nagaan jira. Waan tokko waan haaraa hojii ogummaa harkaa tokko isin qabadhee dhiyaadheera. Innis agaran manneen barumsaa sadarkaa tokkoffaa keessatti argamaniif baay'ee kan fayyadu. Keessumattuu daa'imman KG irraa himanii gara kutaa tokkotti darbuudhaaf gaafa eebbifaman gaafa isaan keeppii isaa irratti ofirra mataa irratti godhatanii guyyaa gammachuu ofii isaatti ibsatan hojjechuudhaaf yaalee jira. Keeppichi kana fakkaata. Keeppii kana fakkaatu akkamiin hojjechuu dandeenya? Haala salphaa ta'edhaan akkamiin hojjechuu dandeenya? Qarshiidhaan bituu dandeenya yookaan immoo kireeffachuu dandeenya. Garuu inni kun baasii biraatiif saaxila jechuudha. Karaa lamaan ilaaluu dandeenya. Tokko baasiidhaan nu saaxila. Lammaffaa daa'imman hojii harkaa isaanii kalaqa addaa tokko uumuudhaaf isaan keessatti hin uumu jechuudha. Maaliif? Wantichi bitama waan ta'eef bitamee dhufa yookaan kireeffamee dhufanii hin dhiisu jechuudha. Gaafa nuti immoo wantoota naannoo keenyatti argaman irraa waraqaa ciccitaas haa ta'u doosii irraa fuunee waan akkasii oomishnu gaafa arganne maal godhu isaanis keeppii kana fakkaatu gara oomishuutti deemanii jechuudha. Dabalataan keeppii qofaa miti kanarratti hundaa'uudhaan wanta biraa godhuu isaan fayyaduu waan danda'u oomishuu waan danda'anii fi kan isin qopheesse namoonni tokko jirra hin jiru garuu rakkoo hubannaadhaan kan ka'e kan namaaf barbaachise akka yaayus yookaan immoo yoo kireeffatanis kan jedhu waan jiruuf tartiiba haala itti hojjenname haga danda'an isiniif agarsiisuu danda'a. Dura garuu peejii kan yookaan immoo akkaawuntii kiyya kan laayik, kooment, sheer gochuudhaan nan deeggara. Yoo isinitti hin gammachiine garuu scroll gochuudhaan dabarsa. Saartuu barbaachisa. Nama fakkii lafa isaas inni yookaan immoo ibsasiisuu bu'uura jimban barbaachisa. Saasii gosa kana kan hojjetamte beekama. Saartuu gara kana. Pusat ini pun ya kalau bisa anda bisa tanpa jangan kita guna jangan kita bisa ini saya sekarang ini mulai dasar nanti kita lihat jadi siapa juga tahu ini jadi mereka terus ini lagi buat yang baru karena ini saya kena
kan keetiiti maan jedhe. Ayyee kunoo xumuramee jiraata. Xumuramee jira kana fakkaata keessi isaa.